Halkan guyyaa ijarraa nan baddu, ciise ka'u waanuma keenya yaada. Tokkitti koo kan dur dabarsine, mudoo keenya yaadadheessan gadda. Eessa eessa jirtaa, maaloo kootu na wallaa. Goota galfata baatu dabarsee kan hin laanne, ciniinnatee kan obsu, goota waadaa hin nyaanne, kutataa fi murataadha, tiksituu eenyummaa, obsaa fi xiiqayaadha, wabii Oromummaa, wanteef gaachana sabaa, imaltuu daandii gootaa, wardiyaaf abdii sabaa, baattuu galfata goota, iddituu akka sonsaa, loltuu akka kanniisaa, wardiyaa Oromiyaa, wanteef gaachana biyyaa, akeektuu daandii sirrii falmattoota dhugaati, mirmirsituu faajjii gootawwan haqaati, mallattoo nagayaa, mallattoo eenyummaa, mallattoo jaalalaa, mallattoo tokkummaa, mallattoo kabajaa, mallattoo namummaa, mallattoo guddina, mallattoo misoomaa, mallattoo araaraa, mallattoo haqummaa, mallattoo gootummaa, mallattoo bilisummaa, mallattoo walabummaa, WBOn waan hunduma. Naaf jecha jooraa jirta, narraa qabdaam gatii. Galata siif mala, faarutu siif mala, ati goota dhugaati. Lootuu akka bofaa goottan mataa daabee, isiniin qajeelaam sirni gadheen dabe. Haqa keettu haqaaqamee, haqaaf haqaan falmita. Kanaaf akka risaa barrisaa dawoo diinaa sorfita. Haqa kee barbaaduudhaaf joorta daggala keessa, mirga kee kabachiisuuf taate obbolaa bineensaa. Biyyaaf biyyee keef malee, aadaaf seenaa keef malee, haqaaf haqqii keef malee, lafaaf lafee keef malee hin joortu, hin jawwartu isa ormaa barbaacha. Haqa kee falmaa jirta qorraaf aduun gubachaa. Mirga ormaa sarbuuf miti, qabeenya saamuuf miti, lubbuu baasuudhaaf miti, biyya diiguudhaaf miti, dantaa teessoodhaaf miti. Gootan hedduu kan dhabne dheengaddaa fi kaleessa, Oromummaaf Oromiyaa kabachiisuudhaaf maleessa. Bilisummaa Oromootaaf, walabummaa Oromiyaa aarsaa kaffallee finnee ta'uudhaaf wardiyaa. Hin qabnu kanaan ala kaayoof akeeka biraa, saba nagaa jaalatuudha, seenaa UNESCO jira. Biyya diignuun jedhum akka waan bubbee taanee, araada lolaa hin qabnuum nuti nageenya dharrarani. Nama ajjeesu nuun jedhu akka waan isaan taane, inaaffaaf jibbaa mitiim nuti jaalala dharraane. Eenyuttis hin inaafnu, nutti inaafan malee, saba gadaa kalaqee galmee UNESCO kore. Diimokiraasiin baanan kun inni nuuf ta'e dharraa, eenyu kalaqe beektu? Jaarota hedduun dura. Giriik irraa dhufe jechuun yaalu nu gowwoomsuu. Kalaqa diimokiraasiif eenyuyyuu nun dursu. Seenaa kaasuuf mitiim dubbitu naan deeme. Barsiisaa seenaas mitiim kan dhaga'een hime. Bu'uurri waloo koo wixineen jalqabaa. Dhugaa wabii himuudha, wabii mataa daabaa. Wabiin wabiidhuma, tasallee hin cabu. Akeekaaf kaayoorraa yoomillee hin dabu. Hin moofu, hin dulloomu, hin shamuu, hin ajaayu. Lafa garaansaa yaade hamma deemee ga'u. Wabii meeshaa seetu kan cabsuudhaaf yaaltan moo feerroo seetu laata kan dabsuudhaaf yaaddan? Abadan. Wabiin darbatamee hin cabu, hin tolfamne supheerraa. Meeshaa Chaayinaas miti isa dhufe alaarraa. Eh jettee miixattee Oromiyaan deette. Dhiibbaaf dhibee diinaatiin. Eh jettee miixattee Oromiyaan deesse. Dhiibbaaf dhibee diinaati kan wabii magarse. Rabbiin mootiin guddaan gaafa dhibee buuse, dawaa dhibee hundaa muka nuuf magarse. Gaafa qomaaxonni kaabaa jaalala Oromiyaan qabamte, jibbaa Oromootaan onneen ishee bokokte, dawaa diin Oromoo ta'eetiin dhalate. Wabii dhala xiiqii, WBO dhala kaayyoo, hin dabdu, hin baddu, WBO ilma aayyoo. Gudeeda Oromoo irraa, gadameessa Oromiyaa irraa bara 1973 Oromoof dhalatte, lafeef dhiiga gootaan magarte. Lafeen utubamte hin daaqu kaayoon kee, dhiigaan taraaramte hin badu daangaan kee. Dhiiga Elemoo Qilxuuf, dhiiga Baaroo Tumsaa, dhiiga Gishuu Jaarraaf, dhiiga Jaallaggasaa, eenyu maqaa yaamee eenyu immoo dhiisaa? Baay'ee lakkoofsi isaanii gootan ta'an aarsaa. Lafee nuuf cabsanii kan nuuf cabsan dhiiga. Magarsaa Bariifaa, gootawwan Shinniggaa, lubbuu goototaati kan kanaan nu ga'e, dhiiga Oromootaattu yaa'ee dhangala'e. Akka korma sangaa goonitti kola'ee, deessuu harmicitee shilgi lafa yaa'ee, Maammoo Muzammiriif Hayileen fannifamee. Eebbisaa Addunyaa rasaasaan waadamee, Nadhii Gammadaa fa'a jiraan awwaalamee, du'aa jiruun isaa har'as wallaalame. Roorroo diinaa diddaaf cite miilli Bakar Waaree, dhiiga gaafa saniittu biqilee daraare. Goonni tokko kufus kuma bakka bu'a. Goonni ree hin du'u, goonni akkamiin du'a? Dhiigni gootaa jigus gootota magarsa. Waboo ilmaan Waaqoo yaa ilmaan Taaddasaa. Tasa hin dhangala'u dhiigni gatii malee. Dhiiga Calanqoof Aanoleeni waboon kan biqile. Gatii dhabe seetee milli Bakar Waaree lafee luka isaati kan waboo ijaare. Kaayyoof karoora isaa hamma hojitti hiikutti, kaayyoo jaalleewwanii hanga galmaan ga'utti hin rafu hin boqatu tasuma dadhabee qabsoo har'aan ga'e lafeedhaan utubee. Qabsoo Oromootaa jaarraa fi walakkaa firii itti gochuuf buusaara bakakkaa waggoota 40f kan dhukaase qawwee waboon wabiin sabaa bilisummaa hawwe. Barreessaa fi walaleessaan Mudannoo Yoonaati. Horaa bulaa.